Woboko homaaleen jabaddaa warra gaara raasu karroorroon sarmine warra gumaa baasu korammiiwwan ayyaa burraaqo akka jabbi bakakkaatti roobsee garreeba akka cabbi jaallan koo qaqqaalii urjii lola keessa warra hundeen raase qarriffaa cunqursaa baddaa fi gammoojjii magaalaaf baadiyyaa kan waliin tiksinu dhaabbannee waardiyyaa jajjabee Oromiyaa loltuu bilisummaa woboko akkam jirtu anfayyaa naguma woboko akkam jirtu anfayyaa naguma beelan jennu dheebuu aduus ta'e gorra takkaa gad hin teenye halkan guyyaa joorra laga meeqa ceenee tulluu qaxxaamurre bobbaan fagaannullee osoo waliin garre meeshama akkam jirtu warri gara Jimmaa jaallan baddaa horroo isinoo naguma jaallan koo kan Gujii kan Arsiif Harargee ilmaan carcarxirroo warri baddaa roggee qaaliiwwan Matakkal jaallan mormorgama beddellee fi iluu sin martuu naguma Wallagga abbaa seenaa qellam dambiisayyoo warri gaara raasu jirtuu yaalmaanaayyoo warri jibaat keessaa isin kan ilfata wallaansoon akkammee falmiini jibbaata wallaansoon akkammee falmiini jibbaata jaallan gara walloo kukkumman karrayyuu marsa gidduu taa'ee warra diina kaa'u inni shaggar laaltu qarree gubbaa teesse jabaadhu goota koo kan maqaa dhageesse kan salaalee fi kuyyuu leenci laga mogor woboo mudhii soonsaa kan gammoojjii nyamar sololoo fi dirree kan jirtan Boorana dhiigaaf lafee keenyaan Oromiyaa jaarra waan tokkoon shakkina guyyaan dhiyaatteetti wal argaan haa taatu yaa'ii gullalleetti waan tokkoon shakkina guyyaan dhiyaatteetti wal argaan haa taatu yaa'ii gullalleetti. Jaallan koo qaqqaalii Oromoo fi Oromiyaa irraa cunqursaa fi roorroo hiriyaa hin qabne kaasuuf kufanii kuffisaa jiran hundaaf Anjaal Hawwii Qalbeessaati dirree lixaarraa gadaan gadaa xumur gabrummaati injifannoon uummata Oromoof horaa bulaa deebana.